Ruuhiin gara maletti baafame. Qophaayaa eegaa. Warra maslahaa jiruu duniyaatiif ruuhii namaa galaafate. Summa wallaahi achitti eeggadha. Achitti duniyaa irratti illee eeggadha. Kana beekaa waan yeroo kana keessa jirru hundi keessan ni beeytanii ni beeytan. Walaakin hin beeytan. Ustaaza kennaa Ustaaz Kamaal Hibboo leenca misaala hin qabne misaala walaakin isin biratti misaala qaba. Isin biratti misaala qaba. Isin yoma weellisaa fi geeraraa wayii du'e ka amantaa ilma islaamaa kanatti hin erkanne torbee tokko 15 tokko ji'a tokko waggaa tokko haasoytan. Walaakin namni islaamaa nama isinii qabsaa'u namni diin qabu tokko duunaan wammaa adarraa kun guyyaa tokko caraacarattanii waan hangaasaa laayibii hangaasatti tartan. Makaana hin qabnu namoota akkasiiti. Tokkoffaa waan gabaabaa gabaabaa dubbadhee irraa bu'an. Ani Abu Mus'abi an nama tokkotti dhara yoo yaade Rabbi dhara natti haa yaadu akkasi beeka. Nama tokkotti shira yoo yaade Rabbi shira natti haa yaadu. Waan dubbadhu ammoo saraahaa dubbadha. Qabrii Ustaaz Kamaal Hibboo deeme kana bor deemaan. Walaakin taarika kiyya fokkisee deemuu hin barbaadu. Kana beeka. Qabrii ani fuudhee ilmaan qaba ilmaan abu ilmaan Abu Musa'ab jettan. Ilmaan tokko osoo irraan deemin fe'ate. Oromoo gubatee gubatee warra siyaasaa warra maslahaa ofii malee maslahaa namaa hin beekne gubatee mana isaatii bahee achitti awwaalame. Achitti awwaalame. Sababa bor deemaa iftaan deemaa ani hin beekneef kan inni waan meeqa yaadu waa meeqa yaada bar saba kiyya kana bilisoomsee jedhe bar waa baay'ee waa haasee gadi baasee miira seenaa beeytanii Oromootiin saba kiyya kana bilisoomsee jedhe guyyaa tokko jecha isaa san dagadhu yoo ani ka deemu taate Abu Musa'ab karaa kanarraan deebi'ina sabni Oromoo haa bilisoomu jedhe. Allahu Akbar. Waa baay'een dubbadhu anam waa baay'ee irran deebi'u hin booyullee warra boo'ichaa nuun jette. Firdi shangoon warri masaaliyaa warri kijiba malee waan biraa oomishuu hin dandeenye warri kijibaan ilma namaa wareeguu beektu warra boo'ichaa nuun jette nu warra boo'ichaatiin leenca. Wallaahi leenca isiniifi miti namni gogaan shokolaataan as keessa qalbiin isaa shokolaataa ta'e namaa imimmaan hin buusu gogaan walaakin imimmaan jechuun qalbii namaa tana keessa rahmataaf rabbiin alamaa kenne kana booya gogaan hattuun hin booyu mujrimni hin booyu sabsibeen hin booyu ajjeesaan hin booyu gudeedaan hin booyu kan nama saamu hin booyu kan nama ajjeesee waan ajjeese hin beeku jedhee waakkatu hin booyu li'annahu mujrim mujrimni akkamiin booya warra dhara hin qabnettu booya booyi har'a tanan aarra mataa nagdab yoo har'an aarin mataa aarra as deebi'ee waan gabaabaa gabaabaa isinii dabarsee inshaa allahu dhaga'uu qabdan hundi keessan tokko nama galatoonfadhu qaba nama galatoonfadhu qaba ajjeechaa ustaaz Kamaal Hiibboo kanarratti nama laal dhara tokko malee walqixxummaan dhaabate hayxi isaa haa ba'u jedhe dhara tokko malee hayxi gara tokko osoo hin gorin hayxi isaa haa ba'u jedhee dhaabatetu jira. Kadiir Martuu Kadiir Martuu Kadiir Martuu galatoomi ulfaadhu kabajami hayxi isaa haa ba'u walqixxummaa dubbate kanan dubbanne kanan dubbanne lolee walqixxummaa dubbate sa naa jiraadhu naa jiraadhu lammaffaa Aliyyii Saabit Aliyyii Saabit Keeniyaarraa jiraadhu atillee leenca haati deette walqixxummaa dubbate ebaluun godhe garan hin godhe garan hin godhe haqa dubbate gandummatti nun galchine arsiin ganda jedhee nun galchine haqa arsiin gaafatte deebii qaban jedhanii warra nu wajjin dhaabate. Arfaffaa sadaffaa Hamzaa Sheekh Jaabir Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir galatoomi ulfaadhu. Gaabbii Jaalmarroo gaafatame achi dhaqaa gaafadha. Leenca haati deette gaabbii istiraatiijii qabu, kaayoo qabu yoo deebiin sii jiraate galatoomi. Kanarraan ammoo uummata shamaraa Shawaa keessa jirtu jira, maqaa isaanii hin beeku, galatooma. Warri walqixxummaa keessa dhaabatan galatooma. Warri ammallee osoo waa takka hin beekne irra waan takka hin beektan hirribumaa kaatanii bakka laayibima seentanii sheeka qoranne, sheenya akkana nu maali isinii ol qoranne, sheekallee isinii qoranne, waraanallee kana bootaa isinii hin qabnu. Ila kana beeka, kana beeka, isinii galaami, kana beeka. Amma miseenjarri kun mataa na hadoochee jira, bilbilli mataa na hadoochee jira. Abu Mus'ab si eegaa jirraa jette. Ani Feesbuuka banachuun guyyaa Hacaaluun du'e san, namni na beeku na beekaa, namni Feesbuuk kana dura banatu hin jiru. Silaa osoo haasaya fedha qabaadhe namni Feesbuuk kana dura banatu hin jiru, walaakin dhimma irraan qabu. Guyyaa Hacaaluun du'e san boba'ee banadhe Feesbuuk homa jedhanu. Haga yeroo sanirraa hagam akka kijibaan ta'e, hagam akka dhugaa ta'e Oromoo hundatti beeka. 90% hin beekti. Shokolaataan hin beektu. Laama kaan ali shokolaataa indi bootaan qaban na biraa shokolaataan hin beektu. Shokolaataan hin beektu. Argitee il amma laal, Jaalmarroo irra kaayata oduu jedha. Shokolaataan kanaa bar jira. Uumaman qabu kun uummata bar maal misaala qabu bar, uummata joguraafii addunyaa tanarraa dhabamuu qabu kunni. Argitee? Jaalmarroo irra kaayata nu arrabsa. Kalee kaabiyyi irra kaayatu nu arrabsa. Kalee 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 homaa dira xusfii kumunti keessan. Bootaa isin hin qabnu, kana beekaa. Amma waan isin ibsu jira hawaasa keenya. Waan isin ibsu jira. Waan dalaguun dalagaan makaana isin hin qabu, ammoo bootaa gariin isaanii suuraa kiyya maxxansee fidaa fidaa, suuraa kana akkana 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 fidaa fidaa fidaa, miskiin. Warri gariin warra Abu Mus'ab mee takkatti malaayibii nu bira seeni, peejiin nu haa guddatu jedhu, waqsimu billaahi kanniintu suuraa kiyya maxxansa. Peejiin nu haa guddatu, haasaa kiyyan peejii guddatu, suuraa kiyya maxxansee fidi fidi jedha. Laa makaana, bootaa siin qabu ani. Bootaa siin qabu, wallaahi bootaa siin qabu. Oromoon illee 90% bootaa siin qabu. Akkanatti beeki. Abu Mus'abiin maal akka inni ta'e hin beeytan. Warri ammoo nasiihaa, warri nagahaa, warri fayyaa qabu, warri nagaa ka jalaan bilbilee natti haasayaa jiru. Galatooma, ulamaa keenyarraa, asaatizarraa, dakaatirarraa waliin haasa'utti jirra. Galatooma. Shokolaataan ammoo Abu Mus'abiin saaxila, Abu Mus'abiin maalii tana laa makaana bootaa isinii akka hin qabne akkasi beeka. Akkasi beeka. Sadaffaa, dhimma ammaa amma bilbiltanii ammaa amma dhugaa nuu fidi Abu Mus'ab, dhugaa nuu fidi Abu Mus'ab, dhugaa barbaanna. Shiriin Abu Aqlaa gaazexanyaan Aljaziiraa tagaaf durii sun Kamaal Ibboo dura taate, warri qamara satalaayitiin addunyaa qoratu haga ammaa tahqiiqatti jira wajjaan baasuuf. Tahqiiq maaltu dhugaa, maaltu dharaa? Ati ammoo as dhuftee guyyama lamatti as fidi. Ani yeroo miira seenu keessatti haga har'aa kanatti qoratu jira. Sarrabbii aalamattu arga, ati hin agartu. Hirribaa kaatee natti hin bilbilin. Hirribaa kaatee natti hin bilbilin. Ani maal dalagaa, maal dalagaa siin hin mari'adhu. Nama kumaatamaan, nama 2000 hin mari'adhu ani. Maal dalagaa sammuu kiyyaan mari'adha. Abu Musaa waan kijibaa gadi fidu, waan bor itti saalfatu gadi fidu, waan isin ittiin saalfattan gadi fidu. Cinqaan barbaachisu. Cinqaan barbaachisu. Du'a namaa Feesbuuk irratti lallabu. Abu Mus'ab beeka. Feesbuuk irratti dhufee akkanatti arge, akkanatti arge, akkanatti ila an jaldeessa shambaasii Austraaliyaatii miti. Hadafa qaba, istiraatiijii qaba. Dhagaa ummanni sikkoo mandoo wakaasatan, ummanni Arsii ka waan kana na gaafattan, isin eessa dhalattan? Kaayoo qabna, hadaaraa akka Arsiitti qabna. Oromoon hundinuu hadaaraa osoo qabdu hadaaraa saniin deemee deemee waan arge an hayyuu beeksisa malee Feesbuuk irratti Kamaal Galchuu Ustaaz Kamaal akkana du'ee isin hin beeksisu. Takka jedha. Miseenjaraan nun cinqinaa. Ani yoo haga feeten isin bilbilaa ooltan biloo godha malee miseenjara keessan hin caqasu. Miseenjara keessan hin caqasu. Garuu waan dalaguun dalagaa. Waan dalaguun dalaga. Waan dalaguu irratti taa'aa eeggadhaa. Har'uma sitti hime, har'uma. Gaaf dur sa'a 24, sa'aatii 40 meeqa jettee dhageessi hima. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa gazwaa Uhud, yaa Rasuulallah, yaa Rabbi jedhee bar, yaa Rabbi, Yoo sahaabaa tiyya fixxe lammatan gabbaramtu jedheeni bar. Dhagaa, yoo sahaabaa tiyya fixxe lammatan gabbaramtu jedheeni bar. Miira keessa yeroo seenu namni waa hin dubbata. Waan san qabattanii hadiraan godhinaa. No, kana isinirraan fudhan lama kana bootaa kanaan qabu. Oromoon asliin hin fahamti. Bilbilaan illee gaafatti hin cinqaminaa. Abu Mus'ab maali maali kulliin shokolaataan ammoo hin shakaashayti. Shokolaataa duraanuu dadhabne shakaashaku warra yoo afaan kana shayneeran jalaan haasa'uttu jira. Hadaaraa addunyaa kanarratti. Afaan cufnaan jalaan haasaya. Badhee takka kan qabne jechuudha. Sinii galaami jijjitan isinii gala. Wanni kun tokko tokko ka isinii himu dhagaa. Hayxi Ustaaz Kamaal gadi baati. Eenyu gadi baasa? Rabbii alama gadi baasa. Satarawna bi ummi a'yunikum, ija teessaniin agartan. Kana dhiisa achitti. Kana waliin hin ciqqaminaa. Tokko ka isinii himu, Oromoo kutaa 11 ka gandummaa hin qabne. An Oromoodha. Oromummaa kiyya aftakiru bihi. Ani Islaama. Islaamummaa kiyya aftakiru bihi. Ani Arsiidha. Arsooma kiyya aftakiru bihi. Kuni maal si hammeessa si amma? An Arsii jechuun badii qaban qabu bar. Maaltu si hammeessa? Sin hammeessin kunillee taa'i gad. Harargee yoo ofiin jedhe aftakiru bihi. Ka anni Oromoo ka akka Oromooti ani. Waan tokko ka isinii himu jira, Oromoo. Waan tokko ka isinii himu jira. Ana amma gabaabsaa jira. Ana kana miskiina Rabbi harka eeggatu kan argitanii, miskiina qabeenya hin qabne kan argitanii, isinii managaa. Siyaasaa Ingiliz Afgaanistaanitti dalayde na gaafadhu. Ka muhallil siyaasii tafaasiila sii hima. Siyaasaa Sooveetii biraatti Afgaanistaanitti dalayde Raashiyaan na gaafadhu. Ka anni akka waan keessa jirutti sii hima. Siyaasaa lola addunyaa tokkoffaa fi lola addunyaa lammaffaa na gaafadhu. Akka bira jirutti sii hima. Siyaasaa lola amma Raashiyaa fi Ukraaniyaa jidduu deemu, istiraatiijii qabsoo ittiin deemu, wallaahi akka waan bira jirutti muhallila askaratti sii hima. Namoonni beeytanin beeytan ka guruppii walitti qabnu lola wayita eegalamu akka itti allafa kaayee waan isin baaftan ni beeytanimi. Akkaan isin hima, lola akka itti dhumatullee Rabbi alama beeka, sanii gaditti ammoo hin beekan. Isinii galaami, lola akka itti dhumatullee ni beeka nama. Dhageessii hima ammoo ka akiraa. Wamaa adraaka ka akiraa kasiin jedhu. Lola addunyaa kanarratti dhumate hunda bilbilii na gaafadhu. Kulli walaakiin ka Oromoo kana si himaa, caqas. Qabsoo faallaa ta gara itti hallaltu hin qabne. Namni du'ee siidaa dhaabuu malee fuula babaaftee dhageessitti hima. Umar, dhageessitti hima, jayyidan sitti hima. Shokolaataa akka keetii kana kan uummata wareegaa jiru dhage dhageetta. Qabsoo istiraatiijii lolaa hin qabne, qabsoo harbal ilaam hin qabne. Kaleessa tokkummaa uummata Oromootiin kaanee, tokkummaa uummata Oromootiin kaanee wayyaanee kaafne. Isinii malaala, wayyaanee kaafne tokkummaa tokkummaan kaanee. Xiqqoo turru ufumaa walitti garagallee wal hiine, ha bakka lama qoodamne. Nummaan Oromoon egaa bakka lama qoodamne. Kun piippii ari'a, nuti piippii gara piippii irraa gorree kafaa maalii jennee kana naannessaa turre. Xiqqoon turre warra hidhame gadhiisan, warrummaan dura waliin duulaa jennu walitti garagale. Kun ka abaa'oo, kun kafaa'oo. Xiqqoon turre Ustaaz Kamaal Hibbooni du'e. Warrummaan gara tokko deemnu bakka lama qoodamne. Ani siyaasaa haga anaa fi daa'imni kiyya wal loluu isin jala deema? Warra siyaasaa Oromoo, haga anaaf daa'imni kiyya wal lollu mana keessatti, kun istiraatiijii duutu. Egaa siyaastanyaa Oromoo tokko hin hordofina. Kaayoon qabu, istiraataajiin qabu, saqaafaan qabu, aayidoloojiin qabu, mabda'aan qabu. Wanni takka akkanaan sammuu sin duudin. Rabbii warra siyaasaa Oromoo kalaqe kana hordofi. Rabbi warra siyaasaa Oromoo kalaqe kana. Qabsoon Oromoo balbala qabdu dhiibuu malee takka nam tokko balbalan banu Rabbii aalamaa malee. Ani argee jira jayyidan. Rabbii warra siyaasaa Oromoo kalaqe kana qofatti yoo deebite hin argatta haqa kee. Kana isinii galaami. Jayyidan isinii gala. Haasoyni an haasawu kun tokko isin bilisoomsu. Namni ati abdattee irra waa achi keettu hin jiru. Wareegamuu malee siyaastanyaa kanaaf hin duuta waan kee hin dubbatu. Cim warra suufaatiif kaarabaatii wajjin malee waan kee qadiyyaa kee sihii miskiinaa kana hin dubbatu. Waraabessi nyaatee haateetiif abbee iyyitee dhiifti. No, no, kanarraa duroomuu qabna yoo sammuu qabaatte. Warri sammuu isaa biloona of keessaa yaasaa caqafadhaa isin himna. Caqafadhaa isin himna. Nuti amma siyaasaa keenya ni jijjiirra laala. Kana tacha karaa karee jijjiirra. Li'annana muyni nu baalan jijjiirata hundeen jijjiiranne malee siyaasaa garamte akka hoolaa deemnee deemnee gaala bobbo fuloon fuloon eboluu kiyya eboluu kiyya jennu qabrii duunnu kana jalan deemnu. Jijjiiran Abuu Musabiin akkasi beeka. Akkamitti deemta? Akkaataa itti deemu isteeppii dhufu irratti isinitti mul'isa. Akkaataa itti deemu akkaataa itti deemu isinii ibsa. Tokko lammaffaa Ustaaz Kamaal Hibboo dubbannee jirra. Karoora inni itti wareegame kun bi'idhnillaahi eeggadhaa. Hin jarjarinaa ganamaa galgalan bilbi dalagataa ooltanii yoo Abuu Musaab maaltu jira jettan Abuu Musaab waan nyaatu jechuu kanuma eega. No, hin fudhu isinirraa kanaan. Hin fudhu. Kaleessa akkana jettee kijibaadha maalima kana rabbittu arga isin jedha isin jalaan baya warqiinuu isin jalaan baane warqi bareeda tana maal jettanii ifaan isii kun ija nama dhaamsaa baraa jettanii ana maniyyii bobboqoo hiitaa kana dhiisa isin jalaan bayan isin isinin ooftan gariin keessan maraa miti warri abboo abbaan nagaa haan guddise haati nagaa haan guddifte namni mana nagaa haan guddise nama tuqu amma isinii ka akira tan akkana eeggattan mee laala kommantii kana ni laala. Duraan warra Abiyyiin ofirra kaa'utu nama arrabsa akka malee amma warra Jaalmarroo malee nam tokko nama arrabsu warra Jaalmarroo qofa nama arrabsa akka qabsoon istiraatiijii hin qabneen argitanii namaan amanam hawaasaan amanam gaafii gaafatame irratti nama arrabsa gaafii gaafatame irratti nama arrabsa bar gaafiidha kun bar mee waan kana nu ibsan badii qaba hin qabu hin amanneen badii qaba hin qabu dhagee hin qoranna akka CIA keessa duubnee qorannaa malee jijjitan kana haa beekani. Kana haa beekani qoranna. Kana waan jedheef lammaffaa waan isinii waan isinii Ahmad jedha. Ahmad eenyuti amma asirra kaata fokkata daalacha mataa qorii dhaga isinii hima. Wanni tokko ka isiniin jedhu ammaan tokko Ustaaz Kalaamii Hibboo wareegame wareegama Acaaluun wareegame olitti wareegame yoo itti akkana isin jedhu isin ammeessaa bara isin isin ammeessa isin ammeessa isin hin ammeessin sanii olitti wareegame akkamitti jedhaa na gaafadhaa awwalan awwalan ila amma warri woboo ofirraa qabu haqqiftu waraana mataa diimaa jedhee anattu isinitti baase garuu waan an isin gaafadhe deebisaa haqqisuu dhiisaa jalaan haqqisaa jalaa gubbaan haqqisuu dhiisaa jalaa gubbaan haqqisa gaafiidha kun jibbansa keessanii ofitti ammeessaa deemtan malee ofirraa gad hin kuttan akkuma isin nu tuffattanii warri qaadaa zim jettanii waraana miidiyaa wanna irratti baatanii haasoytan san laa makaana lakum satarawna bi ummi ayunikum isinis nuti rabbiif jiraanna rabbi nu horata ajala kennallee rabbittu harkaa qaba kana beeka amma Ustaaz Kamaal Hibboo Jawaariif geeraree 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 huccuu Finfinnee keessa taa'ee huccuu booratti ta'ee boba'ee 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 osoo tuuwwan uummanni sheekotaa raahaan jirtu osoo jimsa garagalchitu osoo laandi kiruuzara liksisiin garagalchitu osoo mana biillaa biillarraan ijaartu dhagaye inni qofti utaalee ani saba koo akkanatti hin argu jedhee bosonatti uf gadi dhiise yeroo sanillee hin dhoogine bosonatti uf gadi dhiise isin himaa Oromoo jajidan isin himaa dhagaa geeraree akkuma Acaaluun geerarutti magaalaa keessa taa'ee geeraree geeraree uf gadi dhiise. Bosonatti galee bosonaallee hamilee ta'ee hawaasa ijaaree maalii ta'ee hawaasni keenya ijoollee shabaabaa qabsoo jettee itti duudde akka jiru. Eegas hin nyaatame. Akkamiin nyaatame yoo jettan guyyaa isinii bahe eega akkaataa inni itti nyaatame. Taa eega maaltu isin cinqe? Hin cinqamina dalagaa teessan dalagadhaa isin qorataan jirtan. Isin qorataan jirtan nu haqa barbaanna haqiiqaa barbaanna waan rabbi jaalatu barbaanna kuni wanni nama aarsu hin jiru. Dhara tiyya maa arganiif warri wannaa jedhu yeroo 70 hammaama seeni shintibeeta seeni lama kaana bootaa isin hin qabnu. Egaa geerara san fixatee xiyyiititti taree xiyyiitii nyaatee ture. Ustaaz Kamaal Hibboo. Isin ammoo guyyaa tokko dubbattanii waan isaa Acaalutti dabartan. Guyyaa tokko kalimaa takka dubbattan jedhe maal Acaaluu miti Acaaluun dhiira leenca mataa kiyya irratti ani eenyu hangaasatti dabartan. Hangaasaan akkana jedhe, hangaasaan akkana jedhe. Kun jiruu keessanii miti. Jiruu keessanii miti. Dhugaa isinii hima. Ustaaz Kamaal Hiibboo waan Hacaaluun argate nurraa argachuu qaba Oromoo. Oromoo kutaa 11 gandummaa barana laalla ka amma gadi ba'uwenna. Warra gandummaa takka takkaan Wallagga meeqa kennitee laallaa barnu amma. Shawaan meeqa kennite, Harargeen meeqa kennite, Arsiin meeqa kennite, Gujiin meeqa kennite, Boorana meeqa kennite. Gandummaa har'a laallame. Nuti wayita Hacaaluun du'e Oromoo kutaa 11tti iyyinee raawwachiifne waan jiru. Ustaaz Kamaal illee akkaataa isin itti dhaabattan laalla gandummaa. Warra gandummaa Arsiin gandummaa gandummaa jettan. Kana jedha. Qarqaarsi kun istiraatiijii qabaachuu qaba. Istiraatiijii qabaachuu qaba. Namnummaan badhemaa badhema argitanii hiitanii Ustaaz Kamaaliin Ustaaz Kamaaliin Naasir waan kee dubbannee jirra addatti Naasir Dubaay jiru Naasir Aanolee jechuudha wal qunnamna inshaallah waan jiru badhe argitanii hiitanii awwalan waajibni isinirra jiru awwalan masjida ijaaruu dura akka rabbitti illee waajibni isinirra jiru haati isaa akka qubattu taasisu awwal waajib fi diini islaam وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ربي haadhaa fi abbaa ofitti aansee malee masjida ofitti hin aansine argite haati isaa ta mana hin qabne mana kiraa keessa jirtu qubachuu qubachuu masjida haadha isattu jira alladhiina yabnuuna hajara qabla an yabnu albashar osoo ilma namaan ijaaru warra dhakaa ijaaruuf deemu isin gariin keessan isinii galaami awwala haadha isiyaa hubadhaa waan keessa jirtu rakkina isiin keessa jirtu qubsiisa eega haati isaa qubaatte waan sadaqatul jaariyaa waan sadaqatul jaariyaa ilaa yoomil qiyaamaa deemuuf masjida qorqoorrootii miti qasrii ijaara masjida taarika qabu Oromiyaa keessatti isinii galaami jayyidan akkaan isinii gala kaayoon adeemtu qarqaarsi isaa bakka bakkaan asitti illee nidha asitti illee nidha asitti illee nidha akkasumas Kamaal Hibboo Kamaal Hibboo Kamaal Hibboo shokolaataa ciccirattuu miti Kamaal Hibboo kaayoon deemuu qaba istiraatiijii uummanni ulamaa itti dhiyaate waan kanarratti dalagamuu qaba warri ammoo gara garaa guruppii hiite jiila fulaan jiila shukshukaa jiila shakaashikaa jiil zalxiyyee jiil galxiyyee jettu kun warra waa keessaa shaqqaluu barbaadu malee warra Ustaaz Kamaal Hiibboo ijaaruu barbaadu miti. Warri Kamaal Ustaaz Hiibboo ijaaruu barbaadu kaayoo tokkoon sochoona. Kaayoo tokkoon sochoona haadha qubsiifna haadhaan booda maaltu itti aanaa wal mariin deemna waan kana ta'eef nama lamaa sadiin affeera. Ra'ayii kanarratti Naasir affeera. Didaa ka Naasirin dida. Naasir keen dida. Asirratti barbaada. Didaa kee. Naasir keen dida. Keen dida waa dida. Namoota baay'ee na dida dhiifama nama baay'ee na dadhaba. Didaa kee. شبكات. Dalagaa tana Naasir Aanolee fa'aatu dalaga. Ummata hiyyeessa wajjin dhaabachuu beeynu dhibbarraa dhibbatti. Namoota hedduudha kan maqaa isaanii hin dhoyne. Mari'adhaa waliin dalagaa. Kiyyibes isin affeeruu hin dandeenye, wallahi hin didaa. Dhiifama. Abuu Yaayaa, isinillee hin didaa. Abuu Yaayaa, isinillee hin dide. Jawwaalli kiyya shabakaa Naasiriif Abuu Yaayaa kennee na dide. Hin dide. تم الرفض، ما أدري والله شباب. Akkasii inni didaa. Namoota hedduutu ergate, inni dida. Abbaa Shullaa fa'a, namoota baay'eedha. Waan kana ta'eef Naasir sii bilbilaa, wal qunnamnaa. Qarqaassi haadhaa kaayoon istiraatiijiin waan qabuun itti deemuu qaba. Haati qubachuu qabdi. Eegasii waan sadaqatul jaariyaa ilaa yoomil qiyaamaa taatuuf ijaaruu qabdan. Haala haati beeloytu, waan nyaattu hin qabne, waan uffattu hin qabne, ani waan keessa beeku waan dubbiseef isinitti haasayaa jira. Waliin dhaabachuu dura haadha qubsiisaa. Eegas waan biraa dalagaa. Kana irraa isin dhoorgine. Walaakin anattu dalaga jettanii saamicha hin dalagina. Wal saamina. Bilbila ana bakka bu'ee waan akkanaa dalaga jettanii wal saamina. Khayriin baay'eedha ta dalaydan. Baay'eedha ta adada hin qabne, dachii hin qabne. Walaakin kana ammoo namni namummaa dhugaan rabbiif jedhe haadha haa qubsiifnu, haadha wajjin haa dhaabannu. Saniin booda mari'annee ummata jiru wajjin isin gadi baana. Waan kaayoo qabduun akkasin nu beeka. Namni na arrabsitellee uma adraaka arrabaati na arrabsite. Akka Mallas jedhe san malaaxaa jedhan malee malaaxaa kanan tuqan jedhe. Zulmima ofii guuratte afooyin Allah rabbi isin tuqini. Jabaadhaa, rabbi isin haa jabeessu, isin hundaan ni jaaladha. Walaakin Abuu Mus'ab istiraatiijii qabsoo ofii warra ayyin kaan siyaasaa Oromoo irraa ni jijjiira, akkasit beektan. Wayita an dhufu lammata na eegaa, waan an dhufuun akkas. Hoolama akkuma hoolaa nama jala deemee nama saadaan oolu. Hoolaa miti ani. Nama baay'eetu ergate, hin fuudhu bara. Taajuun faan ergate, namoota hedduu. Abuu Yaayaan faa hin didee. هل في حالة قبول الدعم سيتم الفيديو تم تعيين عندي دارة عندي دار nama tokkoon affeeraa silaa namoota qabxii qabu keessa Naasir Osillee si dide, Taajuddiin Keelleen dida. Mee taajuu kennaa oyaa. Akkas jabaadhaa. Waan kana ta'eef jabaadhaa, rabbi isin haa qarqaaru. Oromoon hundi tokko, gandummaan hin jiru. Waan arganne waliini, waan dhabne waliini. Takkattiin ani isinii dhaamu, takkattiin ani isinii dhaamu, ani badaa akka ta'een beeytanii warri kaleessa as yaatanii iyyitan dan hujuu manatti hin godhina. Oromoon isin hin dhiiftu, hujuu manatti hin godhina. Ana hagam tolaa ta'e hagam badaa rakkinna ni qabaan hin waakkadhuu bara. Rakkinna kiyya kana jalaan bilbilaa natti hima, waan an balleesse irraa deebi'a. Warri ammoo peejii Abuu Musaabiin arrabsinee guddifanna jettu, Oromoon isin hin dhiiftu. Abada labadin kajeelina, Oromoon isin hin dhiiftu. 90% akka na feetu beekaan Oromoon jajjitan. Waan kana ta'eef jabaadhaa, rabbi isin haa jabeessu. Wallaahi isin affeeruu barbaadee na didee. Naasiriin faa, Abu Yaahiyaa faa, namoota hedduu jechuudha. Galatooma, ulfaadhaa, shabakaa kiyya didee. Thank you. Warri ammoo dhiiga Ustaaz Kamaal jettan hin cinqamina, zim jedhaa taa'a. Hin cinqamina, zim jedhaa taa'a. Ufiin dubbata dhiigni namaa. Dhiigni Ustaaz Kamaal hibboo yoon dubbatin dhiigni nama biraan dubbatu. Zim jedhaa taa'a, hin cinqamina. Bilbilaan akkam taate, si eeguutti jirra, maal na eeyda. Ani waayii qabaa samaawaata zim jedhii taa'i. Istiraatiijii qabsoon ittiin deemtu wayita ilaana beeksisan hin beektan irraa barkan. Wayita aartee dubbii beeksiftu irraan fahamtan isin kan. Kanaaf waan ta'eef galatoomaa, ulfaadhaa. Namni an dubbii keessatti illee isin miidhe, afooyna lillaahi. Wanni takkattiin an isinitti dhaamadhu, haadha Ustaaz Kamaal Hiibboo qubsiisuu irratti mataa keenya irra gubbaa Naasir Aanolee Dubaay irraa jala qabee ilaa akir nama jirutti jechuun namoota baay'eetu jira kan maqaan dhooyne. Miskiinota beelayoota wajjin baay'ee dhaabate akka Baaletti hin beektanii miliyoonaan guuraa turanii. Galatoomaa, ulfaadhaa, Rabbi isin haa kabajan. Thank you.